Manneen barnootaatii fi dhaabbilee barnoota olaanoo garaagaraa keessatti hiriirri mormii barattootaa itti fufee jira. Hiriirri mormii barattootaa ajjechaan uummata Oromoo irratti raawwatamu haa dhaabbatu gaaffii jedhu giddugala godhachuudhaan yuunivarsiitiiwwan Oromiyaatii fi Oromiyaan ala jiran akkasumas manneen barnoota mootummaatii fi dhuunfaa Oromiyaa keessatti argaman hedduutti kaleessarraa eegalee har'aas cimee itti fufee jira. Odeeffannoo maddeen garaagaraa irraa arganneen barattoonni manneen barnoota magaalaa Burraayyuu bal'inaan bahuudhaan ajjechaa uummata Oromoo irratti garee milishaa fannoo fi waraana mootummaatiin raawwatamaa jiru cimsanii kan balaaleffatan wayita ta'u, dhalattoonni Oromoo yuunivarsiitiiwwan Gaambeellaa, Wachaamoo, Jinkaa, Waraabee, Arsii fi Jimmatti tokkummaadhaan bahuun uummata isaanii qe'ee isaa irratti haleelamaa jiruuf sagalee ta'anii jiran. Sirni aangoo irra jiru Oromoo ajjeesee fi ajjeesaa jira gocha uummata Oromoo irratti murate cimsinee balaaleffanna kan jedhan barattoonni kun humni milishaa fannoo Amaaraatii fi waraanni Oromiyaa keessatti obbaafame hatattamaan qe'ee Oromoo gadi lakkisee bahuu akka qabuufis gaafatanii jiran. Hiriirri kun biyya keessatti bakkoota garaagaraatti cimee itti fufee wayita jiru kanatti hawaasni diyaaspooraa magaalota addunyaa garaagaraatti argamus hiriira duguuggaa sanyii bifaatiin qindaa'een uummata Oromoo irratti raawwatamu balaaleffatuuf qopheessaa jiraachuu odeeffannoon qabnu ni mul'isa. Ajjechaan jumlaa humnoonni fannootii fi humnoonni waloo mootummaa federaalaa ximmirtoor jedhamu wal ta'uudhaan godinaalee Oromiyaa garaagaraatti raawwachaa jiran mormuun barattoonni magaalaa Burraayyuutii fi kutaalee hawaasa garaagaraa magaalattiitti hiriira mormii bahanii jiran. Hiriirtonni uummata Oromoo irratti humnoota kanneeniin dhumaatii jabaan gahaa jiraachuu eeranii dhumaatiin amma uummata Oromoo irratti gahaa jiru suukanneessummaa isaatiin kan bara Minilikii wal fakkaachuu himan. Uummanni Oromoo tokkummaan ka'uudhaan aggaammii kana qolachuu akka qabu hubachiisanii kanaafis qophii ta'us ibsanii jiran. Aggaammiin kun Oromoo akka sabaatti kan itti aggaamame ta'uu himanii kana qolachuun dirqama seenaan gaafatu jedhaniiti jiran. Keessattuu qeerroo fi qarree Oromoo irraa dirqamni seenaa jiraachuu hiriirtonni kun himan. Leellaa qindaawaa humnoota fannootii fi ximmirtoor balaaleffachuun hiriirri mormii taasifamu godinaalee Shawaa Lixaa, Shawaa Kaaba Lixaa, Boorana, Shawaa Bahaa fi kanneen biroottis babal'atee jira. Godina Shawaa Lixaa aanaa daandii magaalaa Ginciitti hiriirri mormii jabaan dhoo'ee jira. Bifuma wal fakkaatuun magaalaa Walisootti barattoonni mana barumsa Abdii Baruu hiriira mormii bahanii jiran. Godina Booranaatti barattoonni mana barumsa Shaalaqaa Jaatanii Aliittis hiriira mormii bahanii jiran. Shawaa Bahaa magaalota Bishooftuu fi Maqeettis hiriirri mormii kun jabaan itti fufee jira. Warreen hiriira bahan dhiigni fannoon godinaalee Wallagga, Shawaa Kaabaatii fi Shawaa Bahaatti lolaasaa jiru dhiiga keenya jechuudhaan hiriira kanaan mormii dhageessanii jiran. Nuti Oromoon tokkummaadhaan kaanee aggaammii kana qolachuun dirqama seenaati jechuudhaan hiriirtonni kun himanii jiran. Kanaafis qophii ta'uu kan ibsan hiriirtonni Oromiyaa keessatti deemaa jiru kun jabaatee akka itti fufus dhaamanii jiran. Hidhaa fi dararaan dabballoonni mootummaadhaan maaliif uummata keessaniif sagalee taatan jechuudhaan raawwataa jiran qabsoo eegalarraa duubatti nu hin deebisu jedhan qeerroon godina Baalee Aanaa Madda Walaabuu. Godina Baalee Aanaa Madda Walaabuutti uummata Oromoo haleellaan irratti raawwatamaa jiruuf maaliif sagalee taatan jechuudhaan kaabinoonni aanichaa barattoota adamsaa jiraachuu fi maatii isaanii hidhuu qeerroon aanichaa ibsan. Kaleessa Aanaa Madda Walaabuu magaalaa Bidiree mana barnoota sadarkaa lammaffaatti guyyaa sabaaf sablammootaa kabajuu qabdu jechuudhaan kaabinoonni aanichaa dirqiidhaan barattoota hiriiraaf baasuu kan himan qeerroon Aanaa Madda Walaabuu barattoonni gama isaaniitiin osoo Wallaggatti Oromoon jumlaan dhuguugamaa jiru guyyaan sabaaf sablammootaa kan nuti isin waliin kabajnu hin jiru jechuudhaan hiriiricha gara hiriira mormii jabaatti jijjiiruu ibsan. Taatee kana hordofeetis barattootaa fi maatii isaanii adamsanii hidhaa jiraachuu kan himan qeerroon adda durummaadhaan kan raawwachiisaa jiran itti gaafatamaa dhimma nageenyaa aanichaa obbo Maamuyyee Balaayineetii fi itti gaafatamaa waajjira paartii Bilxiginnaa obbo Masqaluun nama jedhamuu fi bulchaa Aanaa Madda Walaabuu obbo Suruur Hassanfaa ta'uu himu qeerroon kun hidhaa fi dararaan dabballoonni sirnichaa raawwataa jiran qabsoo eegalle ittuu akka fufnu kan nu taasisu malee of duuba kan nu deebisu miti kan jedhan qeerroon Aanaa Madda Walaabuu. Osoo uummanni keenya jumulaan dhuguugamaa jiru yoomuu caal hin jennu tokkummaa keenya duraanii deebifnee ijaarrachuudhaan roorroo Oromoo muratetti waloodhaan xumura ni goona jedhan. Humnoonni finxaaleeyyii Amaaraa akkuma aanaalee Oromiyaa naannawa daangaa naannoo Amaaraa jiran irratti duula banan magaalaa Finfinnee keessatti seelii isaanii diriirsanii manneen barnootaatti hokkora kaa'isaa jiru jedhan barsiisonni, barattoonni fi maatiin barattoota magaalaa Finfinneedha. Gartuun kun hokkora manneen barnoota magaalaa Finfinnee keessatti kaasaa jiru dubbisuudhaaf mootummaan tarkaanfii maluu hin fudhanne jedhan. Kanaanis adeemsi baruu fi barsiisuudhaan manneen barnoota garaagaraatti gufachaa jiraachuu dubbatan. Hokkorri manneen barnootaa tokko tokko keessatti gurmuu kanaan ka'e dhaabbanni mootummaa manneen barnootaa birattis
babal'achaa dhufeeti jira. Gurmuun finxaaleeyyii Amaaraa kun afaan Oromootiin maaliif baratama eenyummaa Oromoo Finfinnee keessatti maaliif calaqqisa jechuudhaan hokkara karaa kaa'isaa akka jiru barsiisonnii fi barattoonnii fi maatiin barattootaa himan. Finfinneen mana barnootaa kiffatanyaa sadarkaa lammaffaa jedhamu kan kutaa bulchiinsa magaalaa Eekkaa naannoo Guraaraa yookaan Faransaay jedhamee beekamutti kaleessa muddee 6 ganama naannoo sa'aatii 4 barattoonni garee finxaaleeyyii Amaaraatiin qindeeffaman alaabaa Oromiyaa buufnu malee jechuudhaan jeequmsa eegalan. Barattoonni afaan Oromoo baratan immoo hin buuftan jechuudhaan mormiin eegale. Jeequmsa kanaan eegalee itti fufee barattoonni garee finxaaleeyyii tanaan deeggaraman humna alaa dabalachuudhaan barattoota Oromoo ulee fi dhagaadhaan reebuu himan barsiisaan achirraa dubbisne. Jeequmsa uumame kana hordofee barattoonni afaan Oromoo baratan 12 yoo miidhaman namoonni 4 immoo miidhaan jabaan irra gahee jira. Ijoolleen kun waldhaansaaf mana yaalaatti ergamanii jiru jedhu barsiisaan tokko. Jeequmsa kana kan qindeessaa jiru hooggansa barnoota magaalaa Finfinnee tokkoo fi barsiisota kan jedhu barsiisichi rakkoo akkanaa mana barnoota sanitti asiin dura akka hin turre himan. Hundaa ol garuutu rakkoo kana kan hammeesse mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuu dhabuu isaati hima. Jeequmsi alaabaa Oromiyaa hin fanniftan jechuudhaan eegale kun dhuma irratti poolisii magaalaa Finfinneetii fi federaalaatiin bittinneeffame jedhu maddi keenya mana barnoota sanirraa dubbifne. Mana barnootaa kanatti har'a barataan tokko hin argamne. Barsiisonni garuu seenanii jiru. Jeequmsi kanaan manneen barnoota magaalaa Finfinnee kan biraatis turee jira jedha. Guyyaa har'aan tanaa Finfinnee naannoo Qacanee jedhamee beekamutti mana barnoota Qacanee Dabra Salaam jedhamutti jeequmsi garee finxaaleeyyii tanaan uumamuutu himama. Kutaa magaalaa Addis Katamaattis mana barnoota Addis Katamaa jedhamutti gurmuun finxaaleeyyii Amaaraa kun hokkora kaasee jira. Gareen finxaaleeyyii Amaaraa kutaalee Oromiyaa bakkoota garaagaraatti nama fixaa yoo jirtu, Finfinneetti ammoo hokkora uummataa kaasuudhaaf manneen barnootaa goolaa jiran. Uummanni sabaa fi sablammoota adda addaa hidhattoota fannoo gochaa meenya kana duraas sabootaa fi sablammoota irratti raawwataa turan irra deebiidhaan amma Wallaggaatti raawwachaa jiran jedhan. Yaada kennitoonni Tigraay irraa guyyaa lola weerara mootummaa federaalaa Tigraay irratti jalqabanii kaasee hidhattoonni fannoodhaa dhalattoota Tigraay irratti gochaa meenyaa hedduu raawwachuu himan. Dhalattoota Tigraay keessattuu lixa Tigraay irratti duula duguuggaa sanyii banuun lammiilee Tigraay hedduu gara jabummaadhaan ajjeesuu isaanii himan. Hidhattoonni fannoo daangaa Oromiyaa cahuudhaan jeequmsa akkanaa dhalattoota Oromoo irratti deebi'uudhaaf socho'aa jiraachuu isaanii suuraa morma namootaa muranii kan agarsiisan ta'uu ibsanii jiran. Morma namaa muruudhaan nama lubbuun jiru gubuu, namoota qulqulluu uleedhaan reebanii ajjeesuu, cirracha irratti nama gatuun yakka hidhattoonni fannoo Tigraay keessatti raawwatan keessaa muraasni akka ta'an ibsan. Gochaan meenya hidhattoonni fannoodhaa uummata Beenishaangul Gumuz irratti raawwataa jiran kan yaadachiise namni biraa kan yaada kenne naannoo Beenishaangul Gumuz hambaa keenya jedheeti jira. Akkasumas viidiyoon deeggartoonni fannoo nama dhalataa Beenishaangul Gumuz jedhaman Chaagni keessatti ajjeesanii baajaaji irraa darbatanii uleedhaan reebamanii ajjeesuu isaanii dubbata. Fakkeenyota inni fakkeenyaaf kaase irratti hundaa'uudhaan hidhattoonni fannoodhaa naannoo Oromiyaa weeraruunis sabaa fi sablammoota biroo irratti haleellaa raawwachaa jiraachuu isaanii ibsan. Kanaaf saboonni fi sablammoonni waliin ta'uudhaan humna fannoo hidhatee jiru kana waliin qabsaa'uudhaan akka ofirraa qolatan dhaamanii jiran. Hidhattoonni fannoo kun eenyummaan uummata kimantii gaaffii keessa galchuun Amaara jechuudhaan manneen maatiin hedduun itti walitti qabamanii jiranitti ibiddaan gubuunis himamee jira. Deeggartoonni isaanii miidiyaa fi caasaa mootummaadhaan waan to'ataniif sagalee keenya ukkaamsaa jiru. Uummanni morma muranii suuraa kaasuudhaan itti dhaadatan jeequmsa kanaan dura dhoksaadhaan yeroo tokko tokko immoo ifatti sabaa fi sablammoota irratti raawwachaa turan ta'uu ibsan. Oromoodhaa karaa isaaf danda'ame maraan weerara diinaa akka ofirraa qolatuuf waamichi adda bilisummaa Oromoo ABO'n muddee 6 bara 2022 guyyaa har'aan tanaa baaseen saamichi lafa Oromoo irratti raawwatamu ajjechaan gara jabinaan ilmaan Oromoo irratti raawwatamu gochi uummata qe'ee fi qabeenya isaarraa buqqisuu fi gochi gudeeddii namoota nagaa irratti raawwatamu sadarkaa dhumaa irra ga'ee jira jedhe. Gareen shororkeessaa fannoo Interhamwaa Itoophiyaa jedhamee waamamu mootummaa Itoophiyaa paartii bilxiginnaatiin durfamuun kan hundeeffame yoo ta'u, gareen kun Oromiyaa keessatti gocha hammeenya isa dhumaa raawwachaa jira. Erga bara weerara Minilikii asitti gochi hammeenyaa fi gara jabinaa duguuggaa sanyii akkanaa seenaa waraana warra Abasiiniyaa keessatti uummata Oromoo irratti raawwatamee hin beeku. Gochi hammeenya tibbana Oromoo irratti raawwatame gita kan hin qabnedha. Minilik weerara jaarraa 19ffaa keessa uummata Oromoo irratti gaggeesseen haadholii irraa harma muree warra dhiiraa irraa ammoo harka muree ture. Bara mootummaa paartii badhaadhinaa ammoo gareen shororkeessitoota fannoodhaa
morma ilmaan Oromoo irraa muruu mataa mukatti diranii godina Goojjam magaalaa Buree keessatti agarsiisaa turan. Akkasumas reeffa namoota ajjeefamanitti ibidda qabsiisuudhaan gubanii irra dhaabbatanii sirba injifannoodhaa sirbaa dhaadachaa turan. Amma nuugee kana caalaa gochaa ammeenyaa fi gara jabinaa murna bilxiginnaa baachuu hin dandeenye jedhu.